Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Share godhii gamaa gamana facaasi, gamaa gamana hadiisa Rasuulaati Sallallaahu Aleyhi Wasallam. Nama tokko, nama lamaami tokko yoo ittiin gorfame, namni tokko sababa hadiisa kanaatiin waan an jechuu kana deemu godhee Rabbiin fuula isaadhaarraa ibidda jahannam yoo ka deebise taate, atiis ajriitti qabda, gabricha Rabbii, gabrittii Rabbii. Hedduu gabaabaadha, yoo Rabbi jedhe daqiiqaa laman guutu yoo tokko caale. Share godhi bas. Share godhii ergaa kiyya. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, man radda an cirdi akhiihi fil ghaybi radda Allahu an wajhihi naara yawma alqiyaama. Namni yogguu namni tokko maqaa nama tokkoo dhayuu ka'e, yookiin namni sun waan akkasiiti jedhee maqaa isaa xiqqeessuuf barbaade, aboo maqaa muslimaan dhayin, diliin sirratti deemti jee yoo irraa deebise, Rabbiin guyyaa qiyaamaa ibidda jahannam isarraa deebisa. Sinitti hin dheeressu. Share godhaa wal dhaqqabsiisaa. Yeroo namni nama hamachuu ka'e, aboo nama namatin, diliin sirratti deemaa, nama namatin haraamaa jiin. Da'awaa jechuun dirqama afaan Arabaatiin ta'uu miti. Afaan Oromootiinis ni ta'a. Share godhi gabricha Rabbii, hedduu gabaabduudha, nama nuffisiiftu. Nama namachuu ka'e, hamachuu ka'e, jaarsa kee ta'us nama namatin jaarsa koo, jaartii kee ta'us nama namatin jaartii koo, obboleessa kee ta'us nama namatin obboleessa koo, abbaa ta'us nama namatin abbaa koo, nama tokko hin kabajin nama nama hamachuu ka'e in hamatin jiin. Yoo nama diiniidhaaf namni sun diiniin isaadha akkasii jalan deeminaa jedhu taate malee, kun komiin jedhamu. Rabbiin jazaa keessan isinii haa kafalu, share godha. Viidiyoo tana Feesbuuka qofaa irratti osoo hin taane bakka isinii malte hunda facaasa. وصلى الله على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.